Mee isin nama taatanii, dhiira taatanii, dhalaas taatee dhiira taatee, rabbiin nama isin godhe, Furmaatee bishaan baaraa qaraqara geessaa. Gabaabduu. Hordoftoonni mee hanganuma takkitti isaan bishaan baara yoo nama taatan. Dhagaye. Sumunii. Yoo isiin nama taatee bishaan baaraa sun seenuu dandeesse, Furmaatee reefkatiyya bishaan baaraa seente, reefkatiyya gubbaan tarkaanfattee. Laalgattani. Bakki itti azuubamoo ture kun naannoo kana. As. Akkasi fida. Safareen tun ta'uu waan adda qacceenaa asxini duraan teessu hogguun nan ala wadda akka lubbuun irraa. Walaasaan simma. Kanaan sirraa dalagaa turte? Bakki tun guutuun bakka inni hidhamuu ture. Ni fakkaatti. Daaktaroo beekame. Sirri beekame? Maaliif inni yaasaa bakka sana naa beekaa isin garsiisaa isin hin jee. Ayyee. Bakka tun guutuun bakka takkatti tana bakka isaan dhufan. Hayyaa. Waan irraa beekan. Rakkoo kana keessa na biddee ce'utti na adda godha. Dhagee. Ayyee. Sagalee asii dhufa. Sagalee ijoollee. Isaaniiti. Ni dhageeffannaa. Ni callisnee osoo. Mee koreetti sina. Karri tokko karri isaanii duraatti ba'an hin jiru. Akkanarraa dhufte sagalee. Akkanaa dhufte. Sagalee akkanaa dhufte. Karri tokko karri isaanitti ba'an jiru, as jala tatteenyee eegna. Karri tokko Furmaateen bobbaatee galtuun hin jiru. Iyyaatiin. Furmaatee waan fadha yoo jedhaniitu. Furmaateedha. Karatti si jalaas baanii qaban, jalaas baanii qabanii. Ammee. Amma ati dhugumaan kana akkanatti galuu turte? Furmaateen. Eega rabbi nagaan si baase tasaanii atuu beektaa miti. Rakkoo takka qaba. Nuti faan nuti afaan nuti waa akkam godhuu beektaa tuu. Furmaateen meeqa? Duraanuu ati Furmaatee baasuu hayaanisi laata takka, lama, sadii, afur, shan. Ijoolleetti tu. Furmaateen hayaanisi Jireenya waan ishii- shanan kana. Ayyee. Furmaateen ijoollee tanaaf jiraatti. Edu tanaa sanii hin jedhan. Dhalteen beektu baay'ee barre. Kanuma dhaltee hin beene sanuu ijoollee tanaa jettee lubbuu siinii walitti. Waan si hiitan immoo Ee akkamitti? Ni hin beeka tana dhibbaan dhibbatti hin beeka. Bilaashitti guddifachuu beekta kaasoo hin danda'u. Ee Rakkoo irra harkaa Osoo itti hin laalatin. Irra duutii amma ijoollee guddiftee akka haadhaatitti tiyya tana dhalin sanuu irra duutii. Lafa harkattee miire. Furmaatee bakkaan isii qabu harkadheen jira. Karaa feete deemtus, ol deemtus, gad deemtus, Furmaatee jaa'is addunyaa tanaa guutuu yoo dhaabanii magaalaa tanaa kana keessa buusaniif. Hin baatu. Furmaatee bishaan baaraatti irra hin dhayitu. Hin dabartuun sodaatin tataa. Ayyoo. Ka dhiirummaa isiitii fi shaaxirummaa isii nu shawwaduu isii Xiyyaan qancaraa. Beekaa akka mana san keessa jirti Jaanii. je'anii isaan itti meeran jettati huccuu waan nafee keessaa guurrittee Isiin huccuu akka maanaa seenuu qabdu dandeessu haadarra beekti. nanneeqee biraa deemte. Akkasiin seenchaa Huccuu malaa yaanii Yoo akka tarii akkaan mana san keessa furmaata hin jirti jee karaa biraatti Yoo qalbii dhuftee deemte. seente hin beeknu jaanii tura. Ammoo farmashiinni isii guutuun nama isii hojii jiru farmashiin isii naa dabarsu jira. Nama isii Furmaateen bishaan baaraatti irra dhayixus arraas boruus haa dhayixu. Hin dabarsu. Bas baara seenuu hin dandeessu Duraanuu furmaateen. Ayyoo. Isin waan beekuu qabdan. Ayyoo. Furmaateen haa deemtu. Ayyoo. Deemtus Furmaateen yoo kotteedhaan bishaan baharaa san eeggatte. Ilaalatti isii. Furmaateen reefkatii yerra jettee tarkaanfatte. Ayyoo. Yoo isiin bishaan baharaa san akkanatti aaga jettu dhiisii isiin bakka san geesse kaarabaanii fi qaamni namaa kan walitti keessa guu fi bishaan itti naqan. Furmaateen akkasii haa bishaan baharaa akkana miila san akka bar namni bishaan baharaa guwaa cinaa dhaga gammachuu keessa harkaan kan taphachuu fadha. Furmaateen sanumaa waa gootu miila harkaa. Irra furmaanni. Haadha ixuu baharaa afaan. Furmaanni si Furmaanni karaa si- kee dhufuudha bara. Kalaas karaa gabaabaa maaliif uummata achii cinqina nuti goonuu fi makiinaa fi hunda Ee akkam jettaa? halliidha. Nuti nagaan gaggeessinaa silaa dhuftee wayyaa. Halliidha, nuti waan isiin itti deemtu guutuu if hin dararin Hayaata akka isiin ilmaan dabaruu Oromootis hin dararamnetti Namallee nuti gaggeessina Furmaatee. Namallee Ee nutti haa dhuftu. Deemuu feenan ijoollee shananii fi lubbuu isiitiin baafachuu feetii. Nuti gaggeessamee haa dabruu dandeessu karaa sana. Yoo isiin nama taatee bishaan baharaa sun seenuu dandeesse, Furmaatee reefkatiyya bishaan baharaa seente, reefkatiyya gubbaan tarkaanfattee. Geessineetuma dheexee haa laaltu Amma mee kana waan akka sitti gaalaa ilaalla. kana dodoottee maal jettee hojii hojjeteessu duraanuu leenca qabdee maaliif naanneessiti isin? Hayi waan ajaa'ibaati. Adde tiyyaan kaxiiraa. Akka ta'uu teessuu fi ofitti hin beektu. Inuma namittiin akkasii addunyaa tanarra ganaan eegantu hidha alatti jettee itti yaadii wallaahi. Maali kaxiirummaan? Hayya. Laal. Akka nama amma huccuu miicee mana san keessaa gabbeetti saanaa bishaaniitii hunda guraan fi hundi deema ijoolleetiin dukkanaan. Jartichi guutuun lafa tana Haala guutuudha. faamtu akka nama as keessa jirti jettee akka ati Haala barbaaddu. faamtu. Namuu haa dhiisnu jennee kaa isiin Bakka akkanatti takka dhaabnee. isiin mana san keessa hin jirtu. Asiis hin jirtu. Silaa kaasee akka itti yaaddetti keessa si ta'a. Dhahattee jirti. Ilmaan Oromootiin shaantaa kaayee shaantaatti qollafe furmaattee. Shaantatti. Warri shabakaa 100 bitachuu dadhabisan maal arganiif ammoo akkam taate? Mumkin 50 fa'aa. Mumkin 500 Yamanii. Afaanumaan argaman sanuun argama. Hin argamu. Hojii basaa miti. Eemeeta haddaa isaan yaa ammaadhaanii fi an isaan caalee fi waa isaan na caalan yoo isaan furmaatee Yaman kana keessaa fuudhanii Itoophiyaa galchan an nagee hanta harkatti kannee harkaa fuudhanii. Numa kana uumee isii haa nu garsiisu. Isinittiin if sallamsiisa wallaahi yoo isin furmaatee fuutanii Itoophiyaa galchitan ani waan hin dalagu jiru guutuu dhiiseetiin nagayaan taa'ee hordoftootaan baane. Hordoftootaa fi ni jira isin nagayaan furmaatee asii furmaatee fi ilmaan shanan kaanis saniin anuu jibbee birraa facaase kaanis kageeleen tiyyaa jibbitee birraa facaaftee biraa deemte isaa fi ilmaan sanii fi Qumaama jiwaadee isaanii waliin. qumaama. Allan caalaa fi isaa waliin facaaseetiin biraa deeme geeleen tiyya kasi facaaftee biraa deemte. Isin lafatti haftee bara. Isiin hambaa kana walii qabattee eegaaniif Itoophiyaa galchinaa jettanii fi Mee raammata danda'anii gootan taate anis bakka isin waatti ergitanii furmaatee gargaaran sanitti hin gargaara ilmaan Oromoo. Isinis waan qabda walii buusaa. Dirqama kun. Waliin buusaa bakka ittiin Eeywa godhaafi. gargaarreeti furmaatee akka galchu. Mee isin nama taatanii dhiira taatanii dhalaas taatee dhiira taatee rabbiin nama isin godhee furmaatee bishaan baaraa qarqara geessaa. Gabaabduu. Hordoftoonni mee hanganuma takkitti isaan bishaan baaraa yoo nama taatan. Wallahi dhugaan isin jedhu nama taanaan furmaatee nama taanaan furmaatee fuudhanii haan agarsiisanii makiinumaa horsiisanii riyaala 100 Yamanii irraa baaftanii furmaatee yeroo ammaa kana keessatti Dubbeetumanii. sodaa tiyyaaf lubbuu bakkaan dhabdeeti qoonqoo akkatti godhattu dhabdee if hin meerachu jirti hin beekatana guutuu. Afaan namaa jala deemu jirti barsiin. Mataanarraa haaddeeti Waan namni jedhu. mataanarraa haaduun furmaateen akka nama akkanatti lubbuu tiyya adda na mureeti. Gabaabduu. As keessatti. Amma taanarraa haaduu jechuun akka nama na ajjeeseetitti ilaala. Kun dhugaa. Lakkoofsa namaa keessa lakkoofsa namaa keessaa na baaftee ani maraattuudhaan hin jiru fayyaadhaan hin jiru yeroon amma keessa jiru tana keessa maaliin hin jira? Mee maaliin hin jira? Isaa nama jiru. Dhiiraan hin jiru, dhiiraan hin jiru, dhalaadhaan hin jiru. Akkana na gootee silaa furmaatee xariiquma laafaa kana xayyaara godhanii fi markasa godhanii fi doonnii godhanii fi maallaqa erganii fi furmaateen Jabuuti buuti moo Mee haa erganii haa. Jabuuti buuti moo Dirree Dhawaa buuti moo Addis Ababa buuti moo mee eessa buuti? Dirree digganna akka sadaqaa Isaan godhan Nu qaffalummaa isaanii yaaduma takka dhabe kimiyaanga kana guutuu maal dalagu Rafu jirra haa. Waxaaniyaan rafa. Isiin siyaasa dila kanatti dhalaarraa rifeensa haadha galeessa baratte. Manni seeraatu rifeensa nama raanaatu. Warra dibbee isii Bakka isheen itti baratte baruu feetaaf siimu gaafa duraa biyya baratte. Hojiif Rifeensa nama qabdi. raatu. Waraana keessatti. Hojiif qabdi. Ni beektii waan akkanaa tokkoffaadha. Wanni Isiin foon kanaatu namaatu murattee nyaatuun ooltu bara. foon namaa Warri isii namni nama foon gaarii namaa jiru. nyaatu ana isii miti. Kana eenyu nyaachuu deema? Tokkoffaan ka furmaate hammaas maaltu tokkoffaa furmaatee ibidda akhiratti itti isheetu jira. Isin kan ana tan dhiiraan hin jirre dhalaan hin jirre tana namni tokko kan nama isa jeera laalu hin jirre adoo furmaatee galchinaa. Furmaatee qabri galchuu deemtan malee furmaatee biyyatti galchuuf hin deemtan. Isaan kan adooduu. Baharri san takka Afaan namaa baharri san takka qabri hallayyaa nama furmaatee geessa malee bakka nama geessu hin qabu afaan namaa. Aywa. Keessattuu namni si bira hin jirre qaamaa si bira hin jirre tana si godhan Afaaniin dibbeetumanii achi jedhuun nama hallayyaa si buusu malee bakka Yaa geessu hin Rabbi qabdu. waan isin hin galinii jire. Amma osoo dhiyoo jirtu kisiidhaan dhuftee nuti karaa nagayaatiin bakka feete si geessina dhufuu qabdaan siin jaa furmaatee aan akka kiyya. Isii fi warri isii naannoo Isaan maaliif akkana jedhan ni beektaa? Akkaanan furmaatee ajjeesuu fi furmaatee galchuuf deemnaa biyyatti furmaatee an formashiina kana guutuu qubaan qaba. Hogguu nuti kana inni kimiyaan furmaatee dhooytee karaa irraa meessitii. Manni waan akkamii haasa'u. Kaxxaan isaanis kaxxaatana malee wanni takka ta furmaatee karri tokko ka isa akka hin dandeenyees if beekan. Kimiya tarma taraa takka siiticha taatee taraa takka bashoo taate. Furmaateen ifuma dura na agarti. Karaatti baatuun eenyus beeka. Furmaateen bishaan baharaa san dha'e taanaan makiinaan san furmaateen hin sossootu. Takka wayin na dhibe warri dibbee isii cinaatu musan kaa ilmoon baatii 70 fi uummanni sana isa Ilmoon baay'ee qotan. torbaatii fi caalaan kaddachiin garaan garagaltee kara deemu wallaalee Isaan ilmaan beeku. furmaateen irraa fudhattee ilmaan Zuuritti furmaateen qabee galchuu jira. deemtuu san Eessa isaan qabu? lachuutu waan malaa Shanii fi yaanii jaatu tola sagalii waan fi malaa yaanii sagalii fi faayidaa jaatu takka fakkaata qabu. jira. Waan caalaan jagartee Ayyoo. maali an hangaan bar isin viidiyoo isaan ilaalle an hangaanii fi Isaan biraa gabbeessan harka tokkoon qoonqoo nyaachaatiin harka tokkoon viidiyoo isaan gadhiisan irra deemee ilaalu jira. Ammoo harki tokko qoonqoon ni jira. Ayyee maal jedhan yaa? Maal jedhan ati kanneetarra jirus dira kana guutuun maal laalle. Ayyee. Maal jedhe ani du'aadee asit dhiisee hin deemu. Ayyee. Atummaan deemii jee. Ayyee. Isaa jaan furmaatedha. Akka nama Ammoo gaarii. tunumti kattaara shoora taphachuu jiran isaan Akka akka nama yaada gaariif isaa. godhu. Gaariif godhan. Maaliif nu karaarraa meesuu haxxaa tana dalagu jiran fahami. Isaan amma yaadni isaanii kun nuti Nu dhugaalamoo horiidha. Laadha kubbaa nu gidduu darbanii burjaajeessanii Waliin nu wanta dha'u. nuti burjaajoone kana isaan Gaafachuu mala deeman. dha'achuu deeman. Isaanii jiwaata isan bisee deemu jiru. Maal jetteen kaxiirummaati furmaateen shaatee raaguun tiyya furmaateen gabayaa nu geessitee nu gurgurti. Guyyaa adii gabayaa isinit dhooyitee haada. Yookaan